Nama of jaalachiisuuf hedduu hin rakkatin, of ta'ii jiraadhu namatti hin hirkatin, gatiin kee guddaadha sirritti hubadhu, jechoota gaggaarii ofitti dubbadhu. Humna kee hin daangessin jaalalaaf jibbeensaan, jibbamuu dandeessa namaa fi bineensaan. Mul'ata keef jecha waan hunda kafali, jireenya keessatti humna kee dabali. Jette jettee laaltee morma gadi hin cabsin, kumaatamni siif duuluu kaayyoo kee hin dabsin, kaayyoo kee dhugoomsi ati yoo san goota, bitaaf mirga hin laalin hundumaa ni moota. Ashoo ashoo dhala koo har'a maal dhageessite hojiin si hojjedha jetta ashoo guddadhu guddadhu saree koo. Mee kaa dhaqiitii bishaan faa naa fidii kottu. Har'a qo'annaan kee akkamitti dhaabbate? Kaadhu bishaan naa fidii kottu amma bishaan naa fidi dhaqiitii. Ee hojiin illee baay'ee jira dhaqi bishaan naa fidi dura. Isaa booddee hojjenna wal gargaareetumaan isin gargaara ashoo dhala koo naaf guddadhu. Kaadhu kaa mee dafii bishaan naa fidi kottu amma uffata faa miiccina hojiin baay'eetu jira daddafi mee. Ashoo dhala koo kaadhu. Obbolaa jirti jechuudha mucaan koo mana gargaaruuf cinqamaa jirti. Ashoo naaf guddadhu waaqayyo sinaaf haa guddisu. Kam nama gammachiisa gaafa isaan akkanatti namaaf ajajaman kana ofiin beektee naaf ajajamuu isheetti immoo baay'een gammada isayyuu. Naaf guddisi yaa waaqayyooti. Ashoo dhala koo gammadi akkana gammachiistetti. Waaqayyo immoo siin haa gammachiisu kana caalatti. Ashoo dhala koo ashoo naa guddadhu ilmoo koo naa guddadhu naa guddadhu naa guddadhu. Uffe isse. Yaa Waaqayyo warra jajjabaas mee akkanatti naaf qajeelchati. Karaa irratti isaan naa deebisu hunduma isaaniitu akka isaan naaf ajajamanii na gammachiisan naa taasisi. Mucaa ishii xiqqoon kun bakka fakkeenya ijoollee warra koo gurguddaatillee ta'aa jirti jechuudha. Ishoo Waaqayyo si haa guddisu guddadhu ilmoo koo. Akkatti natti tolu kunoo gaafa isaan na ajajaman baay'een gammada. Waaqayyo naaf haa guddisu ilmoo koo guddadhu. Hamtuu sin argin naaf guddadhu iddoo yaadde naaf ga'i ilmoo koo. Ishoo ishoo sitti haa gammadu Waaqayyo akkana sitti gammadetti. Edaa sinumaayyuu loluuni ijoollee rukutuuni maal jechuun hin sirreessu ofumaan sirraa kunoo gaafa waaqayyo sirreessin. Keenya ta'uu ofii qabna waan hundumaa bakka waan amman beekutti waan an beeku hin qabu garuu amman beeku sana odoon beeku balleessuu dhiisuu odoon beeku haadha koo aarsuu dhiisuu waan an danda'e hundumaanuu haadha koo gargaaruu ishee cinaa dhaabbachuu haadha koo gammachiisuu. Qalbiin ishii natti cabee jira ta'uu danda'a kanaan duraayyuu. Akkamitti ilmoo isaanii ergataniitu ergaa dhaquufiitiin hagam nama aarsa. Baay'een gadda isa kanaan dura darbeef. Garuu kana booddee harmee koo wajjin dhaabbadhee waan ishiin barbaaddu hundumaa gochuuf hin qaba waan hin danda'u hundumaa. Bishaanis nan waraabaa fi biddeenas nan tolchaa fi Waxis nan hojjedha, bunas nan danfisaa fi manas nan xaragaa fi bakka waan ishiin waan narraa eegamu hundumaa nan godhaaf waan hin danda'u hundumaayyuu. Obbolaan kootis gaafa sanii har'a yoo wallaalaniyyuu tarii anarraa baratanii booddee ishii gargaaruu danda'u waan ta'eef ani dirqama fakkeenya isaanii ta'uu qaba. Hiriyaa koo bira deemee amma dhaqee ishiitti himee ishiidhaan gorsee ishiin illee waan deebitu miti garuu gorsee Bakka amma kana booddee haadha keenya gargaarra, haadha keenya gammachiisuu qabna, waan hundumarratti isaan cinaa dhaabbachuu qabna jedheeni isheellee gorsee jajjabeessee akka isheen haadha isheetiif ergamtu akka isa duraan aarsinu ishiinis akkuma koo aarsitti ana caalti isheen. Kanaaf amma kana booddee isaan irraa dhiifama arganneetu isaanii wajjin walii gallee akkasitti sammuun keenyallee boqonnaa argatee jiraachuu qaba jechuudha. Amma hiriyyaa koo bira deeme ishee gorsuun qaba. Waanan ofii kiyyaa yaade kana yaada keessa koo dhufe kana hundumaa isheetti hime isheedhanis gorsee isa dura karaarraa banne karaatti deemnee wal gorsinee wajjiniin haadha keenya gargaarree maatii keenya haadha keenyas haa ta'u abbaa keenyas isaan nu wajjin dadhabanii nu guddisanii asii nu ga'a waan ta'eef kanaaf nuti immoo gatii dadhabbii isaanii siluma kaffallee hin fixnu garuu. Hamma dandeenyutti immoo uumama keenya illee gargaarree isaan gammachiisuu qabna malee har'a ergaa diinee isaantu nu guddisee asiin nu ga'e utuu isaan hin jiraanne nu hin jirra hin jirru. Kanaafiyyuu maatii keenya gammachiisuun dirqama jechuudha. Amma ishiitti dhaqee yaada kana hundumaa himeen karaatti deebisa ishiillee. Silumayyuu akka jirrutti karaarraa bannee haadha keenyaaf hin ajajamnu, abbaa keenyaaf hin ajajamnu. Baay'een gaddisa kanaan dura darbetu baay'ee na gaddisiisa keessa kootti. Inni darbe silaa darbee homaa miti. Isa dhufutu caala jedhu silumaayyuu. Kanaaf isa dhufutti jabaannee haadha keenyas gargaaruu, abbaa keenyas gargaaruu, yoo isaan nu ergatan tole jennee isaan gammachiisuu, kan isaan nurraa eeggatan illee kana waan ta'eef isaan gammachiisuun immoo dirqama mataa keenyati hundumti keenyayyuu. Kanaaf ijoollee hiriyoota koo hundumattuu deemee himee isaan jajjabeessee isaan gorsee akkasitti isaan deebisee waan anan godhe kana hundumaa gochuu qabu jarris yaada nageenya ta'uu ofii qabna. Waan hundumaa bakka waan amman beekutti waan an beeku hin qabu garuu amman beeku sana odoon beeku balleessuu dhiisuu, odoon beeku haadha koo aarsuu dhiisuu, waan an danda'e hundumaanuu haadha koo gargaaruu, ishee cinaa dhaabbachuu, haadha koo gammachiisuu. Qalbiin ishee natti cabee jira ta'uu danda'a kanaan duraayyuu. Kamitti ilmoo isaanii ergataniitu ergaa dhaquu ofiitiin hagam nama aarsa. Baay'een gaddisa kanaan dura darbeef. Garuu kana booddee harmee koo wajjin dhaabbadhee waan ishiin barbaaddu hundumaa gochuuf hin qaba waan hin danda'u hundumaa. Bishaanis nan waraabaa fi biddeenas nan tolchaa fi waxis nan hojjedhaa, bunas nan danfisaa fi manas nan xaragaa fi bakka waan ishiin waan narraa eegamu hundumaa nan godhaaf waan hin danda'u hundumaayyuu. Obbolaan kootis gaafa sanii har'a yoo wallaalaniyyuu tarii anarraa baratanii booddee ishii gargaaruu danda'u waan ta'eef ani dirqama fakkeenya isaanii ta'uu qaba. Hiriyaa koo bira deemee amma dhaqee ishiitti himee ishiidhaan gorsee ishiin illee waan deebitu miti garuu gorsee bakka amma kana booddee haadha keenya gargaarraa, haadha keenya gammachiisuu qabna, waan hundumarratti isaan cinaa dhaabbachuu qabna jedheeni ishiillee gorsee jajjabeessee akka isheen haadha isheetiif ergamtu akka isa duraan aarsinu ishiinis akkuma koo aarsitti ana caalti isheen. Kanaaf amma kana booddee isaan irraa dhiifama arganneetu isaanii wajjin walii gallee akkasitti sammuu keenyallee boqonnaa argatee jiraachuu qaba jechuudha. Amma hiriyaa koo bira deemee ishee gorsuu qaba. Waan ani ofii kiyyaa yaade kana yaada keessa koo dhufe kana hundumaa isheetti hime ishiidhaanis gorsee isa dura karaarraa bannee karaatti deemnee wal gorsinee wajjiniin haadha keenya gargaarree maatii keenya haadha keenyas haa ta'u abbaa keenyas isaan nu wajjin dadhabanii nu guddisanii asii nu ga'a waan ta'eef kanaaf nuti immoo gatii dadhabbii isaanii siluma kaffallee hin fidnu garuu hamma dandeenyutti immoo uumama keenya illee gargaarree isaan gammachiisuu qabna malee har'a ergaa diinee isaantu nu guddisee asii nu ga'e utuu isaan hin jiraanne nu hin jirra hin jirru. Kanaafiyyuu maatii keenya gammachiisuun dirqama jechuudha. Amma ishiitti dhaqee yaada kana hundumaa himeen karaatti deebisa ishiillee. Silumayyuu akka jirrutti karaarraa bannee haadha keenyaaf hin ajajamnu, abbaa keenyaaf hin ajajamnu. Baay'een gaddisa kanaan dura darbetu baay'ee na gaddisiisa keessa kootti. Inni darbe silaa darbee homaa miti. Isa dhufutu caala jedhu silumaayyuu. Kanaaf isa dhufutti jabaannee haadha keenyas gargaaruu, abbaa keenyas gargaaruu, yoo isaan nu ergatan tole jennee isaan gammachiisuu, kan isaan nurraa eeggatan illee kana waan ta'eef isaan gammachiisuun immoo dirqama mataa keenyati hundumti keenyayyuu. Kanaaf ijoollee hiriyoota koo hundumattuu deemee himee isaan jajjabeessee isaan gorsee akkasitti isaan deebisee waan anan godhe kana hundumaa gochuu qabu jarris yaada na. Tole harmee koo tole dhaqeen fidee dhufa bishaan isaarra waan hundumaa nan hojjedha waan mana keessa hunduma isaa nan hojjedhan jedhe. Anatu xumura waa hunda isaa obbolaa koo warri gurguddaan iddoo barbaada yaadeemanii dhiisi isaan silayyuu siin ajajamanii. Ani immoo waan hunduma isaa nan xumura ofii kee hojjedheeni. Tole harmee koo. Amiin amiin harmee koo ishi. Nan deema bakka. Waan godha malli kootu natti baratee immoo guyyaa biraa akkamittan ajajamaaf Silayyuu obbolaa koo warra gurguddaa kanatu na barsiise isaan jalaalaaleen haadha koo ergaa diduu jammare. Amma kana booddee yeroo qo'annaa koo nan qo'adha yeroo kaan immoo harmeedhaaf waan hundumaa hojjedhee hojii ishii gargaaruun qaba. Eeyyee kun dirqama silayyuu. Hiriyyaan koo ishiinis hiriyyaan koo sunis haadha ishiin gargaara. Ani isaanumarraan arge. Isaanumarraa argeetan kan haadha koo hojii gargaaruu dide durumaayyuu. Akkatti nama gammachiisu eebbi haadha ofii ilaali, akkatti na eebbisan kun, akkatti natti gammadanii. Kanaafiyyuu kana booddee nan gargaara, waan hundumaa dirqama koon baachuu qaba jechuudha. Harmeen baay'een faana rakkattee nu guddistee, baay'een faana cabdeerti waan ta'eef, naalli yoo qopheessitti ijoollee koo jetti, ofii ishiitiin nyaattu, ofii ishiitiin nyaatiin dursa ijoollee koo jetti, ijoollee koo jetti yeroo hundumaa. Ishiin nuuf dhiphatti, nu maaliif dhiphachuu fi dadhabnaa garuu? Obbolaan koo warri jajjabaan kun maaliif dhiphachuu fi dhabuu garuu? Maaliif hojii ishii gargaaruu dhabu? Maaliif yeroo ishiin ergattu ergaa didu? Anis kanumaan gochaa ture. Yaa Waaqayyooti, dhiifama naa godhi waan hundumaaf iyyuu. Kana booda akkan harmee koo gargaaruuf na jajjabeessati. Waan ishiin barbaaddu hundumaa gochuuf hin qaba kana booddee. Eeyyee, kun dirqamuma keenya. Obbolaa kootiif illee fakkeenya ta'uu qaba. Quxisuu isaanii ta'e fakkeenya ta'uuf hin qaba jechuudha. Kanaaf narraa akka baratan, hiriyaa koollee amma gaafa bira deemu gorsee akka isheen haadha ishee gargaartu gochuun qaba. Kun dirqama. Fardi collii keessa oolu hin colloomamu maal jedhu iyyuu mammaaksa tokko dhaga'een ture, maal akka ta'e hin beeku malee. Dhugumaayyuu nama laaluun kun akkam nama faallessaa, karaarra akkam nama gataa. Wayyoo, kana booddee waan namni godhe gochuu hin qabu jechuudhaan irraa deebi'uu qaba. Kanaafiyyuu dura hiriyaa koo laalaa, obbolaan koo maaliif hin hojjetan, maaliif diduu jedhee tanan dida. Maaliif waan isaan godhan gochuu qaba? Maaliif waan hiriyyaan koo gootti gochuu qaba? Maaliif waan obbolaan koo yoo isaan wallaalanii godhanani maaliifan godha waan akkasii? Maaliifan karaa sirriirra hin deemu? Maaliifan haadha koo hin gammachiisu? Maaliifan akka isaan na eebbisanitti isaaniif hin hojjedhu? Isaan kana caala miti kan nutti dadhabanii nu guddisan. Irraa booddeen karaatti deebi'eera.